Ashamaa harka fuunee, akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenyaa? Kun OMN Kaayirooti. Oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra, oduu wajjin aan Usmaan Baayyuuti. Loltoonni Agaazii godina Arsii Bahaa aanaa Shirkaa weeraruun qubatanii jiran obboleeyyan sadii Oromummaa isaaniitiin yakkanii bakka tokkotti rashanuu isaanii abbaan ijoollee kanniinii obbo Jamaal Huseen gadda guddaadhaan OMN itti himan. Obboleeyyan ajjeefaman kunneenis dargaggoo Marabuu Jamaal, dargaggoo Tolaa Jamaalii fi dargaggoo Abdiisaa Jamaal kan jedhamanidha. Obbo Jamaal Huseenii fi haati warraa isaanii guyyaa ajjeechaa sukkanneessaan ijoollee isaanii irratti raawwatame irraa kaasee fayyaa kan dhabanii fi firri akka isaan of hin ajjeefneef harka isaanii hidhanii bira taa'aa akka jiranis himameera. Ijoollee isaanii kanneen jireenya qonnaan bulaatiin rakkadhee guddisaa ture kan jedhan obbo Jamaal, ilmi isaanii hangafti kutaa 12 xumuree mana daldala xiqqoo banatee obboleeyyan isaa nama gargaaraa turedha jedhan. Tolaa fi Abdiisaan ammoo barattoota. Kan ajjeefaman mana obboleessa isaaniitti Marabuu wajjin osoo jiran balbalatti gadi waamanii dhukaasa itti banuudhaan bakka tokkotti ajjeesanii biraa deeman jechuudhaan gadda guddaadhaan kan ibsan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, dhimma ajjeechaa suukkanneessaa ijoollee obbo Jamaal Huseen irratti gabaasa addaa oduun booda Dammaqaa Nagaasaa kan isiniif dhiyeessu ta'a. Godina Gujii Lixaa aanaalee hedduu keessatti hidhaan, gudeeddii fi saamichi loltoota Agaaziitiin uummata irratti raawwatamaa jiru cimee itti fufeera. Dabalataa oduu kanaa Daani'el Bariisoo Ariiritu isiniif dhiyeessa. Labsii yeroo atattamaa mootummaan baasee mirgoota ilmaan namaatii fi mirgoota dimokiraasii ittiin sigigsaa jiruun walqabatee guutuu Oromiyaa keessatti dararaa hammaachaa dhufeera. Godina Gujii Lixaa fi Bahaa aanaalee akka Bulee Horaa, Dugda Daawwaa, Malkaa Sooddaa, Qarcaa, Aanaa Aagaa Waayyuu, Shaakkisoo, Gooroo Doolaatii fi kan kana fakkaatan keessatti hidhaan, saamichi qabeennaatii fi miidhaan jiraattotarra dhaqqabaa jiru hammaachaa dhufeera. Keessumattuu godina Gujii Lixaa aanaalee akka Bulee Horaa, Dugda Daawwaa fi Malkaa Sooddaafa keessatti ijjeechaa, hidhaa fi saamichi qabeenya loltoota mootummaatiin raawwatamaa jiruun addatti gudeeddaan haadholii fi shamarraan irratti raawwatamaa jiru hammaatuusaa maddi odeeffannoo keennaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Akka maddi odeeffannoo keennaa kun jedhetti abbootii warraa irraa hidhuuni bakka isaan bu'an dhabamsiisanii haadholii warraa ammoo gudeedaa akka jiran namni kun Bulee Horaa irraa dubbateera. Haadhotii irraa abbootii kan irraa hiikee bakka buutee isaanii kan dhabamsiisan kan amma haadhotii kan akka duraa kan nama shanii nama afurii gudeetti. Godina Gujii Lixaa aanaa Dugda Daawwaa keessatti ammoo loltoonni Agaazii kunneen miseensa maatii tokkoo namoota sadi, ilma dhiiraa yokolaasanu haadhaaf intala gudeeduun miidhaa guddaa akka irraan ga'anii fi miidhaan kun bal'innaan kan itti fufee jiru ta'uusaa namni kun dabalee himeera. Fakkeenyaaf amma muddaa tokkoon jira, haadha isaallee mana isaa deebii akkasii akka obboleessi isaanii kan ari'an kanneen akka kan jedhamullee haadha manaa isaa akkuma kan gudeedaa jettee wanni naannoo kana dalagamaa jiru akka godina Gujii Lixaa magaala Bulee Horaa wal qabsiisee kan godina Gujii akka Bahaa kana wal qabsiisee rakkinni gaakaanis jiru akkatti kufu jira malee wanni gammaa addaan dhugumallee wanni addaa jiru gidduu cimee deemaa jira. Godina Gujii Lixaa magaala Bulee Horaa keessaa tanaan dura namoonni gara 1054 qabamanii achi buuteen isaanii dhabamanillee higa ammaa eessa buutee isaanii adoo hin beekamin akka jirullee namni kun himeera. Bakki isaan bu'anii hin beekamu, addee isaan deemanitti hin beekamu, bakki jedhamu akkana fakkeenya oduudhaan hin dhagahamu, warri gara dirree waraanaa gara wataanaa abdi bula gara raayyaa waraanaatti jijjiiramee maaloo gara qoollaa ibsataa jedhan malee information jiru bakki kan jedhamu gammaatti kana jedhamee qabatamaa dhiyeessan jiru, garuu akka jedhanitti achi jiranii bakka dirree waraanaa jedhamee. Mootummaan namoota tokko tokko maqaa jaarsummaatii itti fayyadamee uummata akka miidhaa jiru namni kun ibsee, osoo jaarsummaan kun nurraa dhaabattee bilisummaan ni dhufti jechuun maddi odeeffannoo kennaa kun ibseera. Amma rakkina kan jaalala jiru jaarummaa ta'e marratee kuma duratti kanatti jaarummaa keenya keessaa fi jaarummaa isuma yaamte. Ifuma dubartii taatee uummata keenyaa fi rakkina bararaa karaa kan fidaa jirtu ammaa kana wanni kumaanni qabsi kanaa wal qabatee warra jaarrummaa barbaade. Osoo jaarrummaa kun uumaadhaan tafee jiru gammanni bilisummaa irratti murtaa'anii itti jennee fayyaadha. Godina Arsii Lixaa aanaalee akka Balee fi Dodolaa keessatti illee hidhaa gudeeddii fi saamichi uummata Oromoo irratti raawwatamee jiru hammaatuu isaa maddeen keenya OMN tti himaniiru. Ammas dabalata oduu kanaatiif Daani'el Bariisoo Hariirii. Godina Arsii Lixaa aanaalee garaagaraa kanneen akka Baalee, Gaskaarii fi Dodolaa keessatti hidhaan gudeeddaa fi saamichi uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru daraan hammaachaa dhufuusaa maddi odeeffannoo kennaa kun akkanaan dubbateera. Arsii aanaa Balee Gaskaar keessatti gidirsuu, daakamuu, reebamuu akkasumas gartee maallaqa saamamuu ni jira beektaa. Kanaafuu uummanni sodaa cimaa qabaa dargaggoonni keessatti uummanni dargaggoonni nama lama nama sadii yoo ol bahee hin dhaabate maa dhaabate mana haasofte jechuudhaan halkan ammoo gartee namatti seenanii maallaqa namaa nama gartee gara foon haala addaatu jira haala sodaa addaatu jira jechuudha. Maddi odeeffannoo kennaa kun akka jedhetti namoonni duuchii ukkaanfamanii hidhamanii achi buuteen isaanii dhabamanillee iddoon qabamanii itti geeffamanillee qabatamaa higa ammaatti akka hin beekaminillee namni kun addeesseera. Namoonni hidhaman kun gartee gara Jimma kana geeffaman jira kun Xoollaa geeffaman jira wanni odeeffannoo gartee namoota sanirraa qabnu qabnu akkuma gartee uummata biroo fayyadamanii achi buuteen kan dhabamanii jiranii. Kun akkuma jiru ta'eetiin sodaa addaa jira jechuudha. Namoota isaan immoo yoo odeeffannoo dhaga'eetiin gaafachuu dhaga'ee sagraan jettee wanni immoo deebiitiin deebisanii ammoo achumatti uleen jira. Kanaafuu namoota nama gaafachuu ammoo yoo deebiin jette asii sagartee harka keessa qabanii wanta kana jiru jirta jechuudha agartee haaluma hin beekamne hojjechaa jira. Yeroo labsii hatattamaa kanatti mirgi ilmaan namaa mirga bineensaatii gadi ta'e abbummaan fedhe akka barbaadetti yoo fedhe nama ajjeesaa jira jechuun namni kun himeera. Wantummaan laafee hin jiru jechuudha. Wantummaan laafee wanta qabu hin jiru ammaatti malee yeroo irraa yerootti gartee maaliif maal fakkaate amma gartee abbummaan kee amma mootummaa ta'e abbummaa ta'e fiigu waan ta'e fiigu jechuudha danda'a jechuudha. Kanaafuu wanta ammaa waan ammaatti malee haalli laafee hin jiru jechuudha. Qaamoleen mootummaa achuma naannoo sanii kanneen uummata keessaa baanee mootummaa walii hojjetanu rakkoo uummata irratti gahaa jiru kana akkamitti ilaalu gaaffii jettuu fi maddi odeeffannoo kennaa kun yoo deebisu akka jedhetti ilmaan Oromoo mootummaa walii hojjetaa jiran mootummaa gargaaruu yoo ta'e malee waan tokkooyyuu godhuu hin danda'an jechuun dubbateera. Akka aangoo hin qabne jetti ilaaluu qabna. Uummata jetti jechuun wanni isaan garaagarummaa uummataan qaban miidhamanii bakka fedhan socho'uu hin danda'an malee wanni isaan uummata godhuu hin danda'an hin jiru. Kanaafuu gartee yoo jara gargaaran malee kanaafuu wanni aangoo isaa gartee aangoo isaan qabanii uummataaf wanti takka hin jiru kana beekuu qabdan. Kanaafuu wanni uummata Oromootii kana gartee uummata Oromoo keessa qabanii uummata Oromootii godhatu hin jiru wanni tokko hin jiru. Nami aanaa Balee Gaskaarii irraa yaada nuuf kenne kun dhaamsa dhaameen akka jedhetti mootummaa afaan qawwee malee afaan biraa hin dhageenye kana afaan qawwee qofaan ofirraa kuffisuu malee falli biraa hin jiru jechuun dhaameera. Akka kiyyaatti humni qaama mootummaa kun qaama mootummaa afaan qawwee malee afaan biraatti dabarsee deebi'uu yookaan uummata wal hin danda'u. Kan akka nuti kiyyaatti ilaalu wayyaaniin afaan qawwee malee afaan biraa hin jiru. Uummanni keenya gartee hidhannoo agartee bakka jirma jiru kan dhiirri agartee dhiirri agartee kan ofirra kuffisu malee falli biraa hin jiru. Keessatti dargaggeessi uummanni biraa hin jiru. Tokko tokko taanii agartee qaama gartee qaama nama nyaatamaa agartee wayyaanni ofirraa yoo kuffisu falli biraa hin jiru. Godinuma kan aanaa Dodolaa keessatti hidhaa fi miidhaa uummata Oromoo irratti gahaa jiru hammaachaa dhufeera. Magaala aanaa Dodolaa keessatti argamtu kantiibaan magaala Nageellee Meexamaa kan ta'anii obbo Aabbee Dhiboonami jedhamu sababa isaan uummata Oromoo saaxiluu fi ajjeesuu didaniif qofa miidhaan guddaan isaanirra gaheera. Akka maddeen keenya garasii nuuf himanitti kaabineen bulchiinsa magaala sanii hedduu hidhamanii obbo Aabbee Dhiboo irratti ammoo addatti dararaa fi miidhaa irratti raawwatamee akka jiru namni kun himeera. Aanaa Dodolaa keessatti keessattuu naannoo Nageellee Meexamaa bakka jedhamutti fi dabalataan kantiibaan magaalaa Nageellee Meexamaa aanaa Dodolaa keessatti simannaa isaanii fudhachuu waan ta'eef achi booda hidhanii kaabinoota magaalaa sanii hidhanii isa immoo deebisanii amma jedhanii qaama magaalaa isaa akka malee godhanii kantiibaa sana Aabbee Dhiboo jedhama mana wayiidhaa keessatti miidhamee konkolaataa achi keessatti deemee achi jira. Maddi odeeffannoo kennaa kun dabalataan akka himetti ajjechaa hidhaa fi saamicha qabeenyaatiin addatti gudeeddiin haadholii fi shamarraanii agaaziin raawwatamaa jiru akka godina Arsii Lixaatti illee itti fufee jiraachuusaa maddi odeeffannoo kennaa kun dabalee himeera. Wanni kun Hunda jechi naannoo isa qofa osoo hin ta'in naannoo hundarra ijoollee quba wal qabna, bilbilaanis waa hundaa quba wal qabna. Bakkuma hundatti wanni akkanaa dursanii haadhaa fi ilmoo bakka tokkotti itti taphatanii achi gahan namni hedduun kun amma dhiyoo kana naannoo godina Arsii Lixaa kana keessatti bakka hedduutti, bakka takka lama hin jedhamnetti, bakka hedduutti. Walumaa kana fayyadamu jiran isaan saamichatti illee bakka hedduutti illee bobbaasee jirti jarri. Kanaaf rakkoo gurguddatu jira naannoo kana. Lafa oomisha warqii Haaraa Okkotee jedhamtu kan godina Gujii keessaa Alamuddiiniif kennamte uummanni dhoowwatee ture, amma garuu labsii yeroo hatattamaa kanatti fayyadamuun hojii jalqabsiisuuf socho'aa akka jiran himameera. Dabalataa oduu kanaatiif Daani'el Bariisoo Ariirii. Waggoottan 20 olii fi Allaamuddin oomisha warqii laga Dambii godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo keessatti argamurraa fayyadamaa turuu isaa beekamaadha. Mootummaan Itoophiyaa kan olaantummaan ilmaan Tigraayitiin ijaaramee fi eegsisu Allaamuddin walii galanii albuuda laga Dambii waggoottan 20 olii harachaa turaniin dabalatatti waggoottan 7 dura lafa oomisha warqii Haaraa achuma godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo bakka Saakarroo jedhamutti uummata lafarraa kaasuu oomisha isaa jalqabee akka turellee beekamaadha. Allaamuddinii fi mootummaa Allaamuddin waliin malaan malee hojjetullee bara keessa jirru kana keessatti lafa kuufama warqii dabalataa achuma godina Gujii bakka Daawwaa Okkotee jedhamutti argamnaani kanallee Allaamuddinii fi mootummaan maltichi fudhachuu fi harka itti hiixachuu jalqabnaan uummanni naannoo sanii mormee maashinarii fi mi'a Allaamuddin achitti galfate jalaa gobuun ofirraa dhoowwanee akka turanillee ni beekama. Haa ta'uutii malee labsii yeroo hatattamaa mootummaan Itoophiyaa amma baasee wal qabate namoonnii fi dargaggoonni qareeyyiin akkuma godinaalee Oromiyaa biraa keessa duuchii hidhamaa jiranitti godina Gujii keessatti illee hidhamaniirani. Mootummaa fi humnoonni Allaamuddinii carraa hidhuu fi dhabamsiisuu namoota kanatti fayyadamuuni naannoo oomisha warqii sanillee uummataa fi dargaggoota mormii kaasaniif kaasuu malan jedhanee shakkane duuchaa waa hidhanee jiranuu fi labsii yeroo hatattamaa kana saamatanii oomisha warqii uummanni dhoowwatee ture jalqabuu fi meeshaalee galchaa akka jiran namni odeeffannoo nuuf kenne kun dubbateera. Godina Gujiin Allaamuddin wal qabate kun yeroo jalqabaatiif uummati lafa ofirraa dhoowwatee ture, akkasumas nuti hin barbaachisu, nu biraa fudhatama waan hin qabne, ammas yeroo taanaan itti fudhannu waan mootummaan waan gara keenya waan Oromiyaa fi biyya Oromiyaa nuti hin qabne nuti hin barbaannu jedhanii yeroo sanii ofirraa dhoowwatanii turan. Garuu labsii yeroo hatattamaa kana kan ka'e fakkeenyaaf lafa godina Gujii bahaa keessa akkuma jiru dargaggeessan gursanii nama bakka wal uffata jedhan, nama biyya mirga fiitiin kan bakka hunda keessa jedhanii amma yeroo gabaabaa keessatti laga Okkotee irratti qochisiisuuf ammaa kana maashinii haaraa galchaa jira jedhan, yeroo ammaa kana galuu jira qochisiisuuf labsii yeroo hatattamaa kana wal qabsiise. Bulchitoota aanaalee fi godina Gujii faayidaan gowwoomsuun walii galanii dargaggeessa mana hidhaatti naqatanii hojii oomisha warqii laga Okkotee kana jalqabsiisuuf akka ta'e namni kun dabalee himeera. Lakki yeroo hatattamaa kana fayyadamanii fakkeenya bulchitoota godinaatii fi akka aanaa waliin isaanii waliin mallatteessanii waan jiru waliin qoodanna jechuudha. Amma kana meeshaa itti galchuu jiran amma kana laga Okkotee irratti seenuu jira. Amma kana bakka kaaffaa itti qabatee fi seensisuu jalqaban. Sheek Mohaammed Hussein Ali Allaamud kan maqaa gabaabinaa Allaamuddin jedhamuun beekamu akkuma mootummaa Ihaadegii biyya qabateen bara 1994 akka lakkoofsa faranjootaatti kaampaanii Midrook jedhamu hundeessuu isaa ragaa toora intarneetii Wikipeediyaa jedhamu irra barreeffamee jiru ni mul'isa. Dureessichi sanyii Arabaatii fi Itoophiyaatiin wal makaa qabu kun waggoottan 20 olii fi oomisha warqii godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo keessatti kan argamu warqii laga Dambiitii fi gaara Weshoo keessaa qotachuudhaan waggaatti warqii gara kiiloogiraama 4500 olii oomishaa tureera. Ammalleen ittuma jira. Kaampaaniin Midroc Gold jedhamu kun erga hundeeffame irraa kaasee bara 2011tti waggaa 17 duuba bu'aa birrii biliyoona 1.3 yookiin doolara Ameerikaa miiliyoona 70 bu'aa buufachuusaa ragaan toora intarneetii kun himeera. Akka namoonni hedduun dubbataniif jedhanitti Sheek Mohaammed Hussein Ali Allaamud albuuda Oromiyaa keessaa haratuun sadarkaa durummaa isaa akka addunyaatiif akka Afrikaatti illee fooyyeffateera. Sheek Mohaammed Hussein Ali Allaamud biyyoota Afrikaa keessaa Itoophiyaa keessatti, Awurooppaa keessaa ammoo biyya Swiidinitti dureessaa fi investera beekamaadha. Biyya Swiidinii keessatti Allaamuddin kaampaanii buufata boba'aa Piriim jedhamuu fi kaampaanii Medrook jedhamu hundeesseera. Kaampaaniin boba'aa Piriim jedhamu kun qofti biyya Swiidin keessatti namoota 15,000 akka hojii irratti bobbaasee jirullee maddi odeeffannoo toora intarneetii kaampaanii Piriim jedhamu kanarratti maxxanfameeru ni mul'isa. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, oduun har'aaf jennee isinii dhiyeessine kan hangammaa daawwachaatiin turtan. Qophiilee Oromiyaa Miidiyaa Neetworkii itti fuufuu, turtii gaarii. Balata oduu kanaatiif Daani'el Bariisoo Ariirii. Godina Arsii Lixaa aanaalee garaagaraa kanneen akka Baalee, Gaskaarii fi Dodolaa keessatti hidhaan, gudeeddaa fi saamichi uummata Oromoo irratti raawwatamaa jiru daraan hammaachaa dhufuusaa maddi odeeffannoo kennaa kun akkanaan dubbateera. Arsii aanaa Baalee Gaskaar keessatti gidirsuu, raafamuu, reebamuu, akkasumas gartee maallaqa saamamuu ni jira beektaa. Kanaafuu uummanni sodaa cimaa qabaa. Dargaggoonni keessatti, uummanni dargaggoo nama lama, nama sadii yoo ol bahee hin dhaabate, maa dhaabate mana haasofte jechuudhaan, halkan ammoo gartee namatti seenanii maallaqa namaa nama gartee gara foon haala addaatu jira, haala sodaa addaa keessa jira jechuudha. Maddi odeeffannoo kennaa kun akka jedhetti, namoonni duuchii ukkaanfamanii hidhamanii achi buuteen isaanii dhabamanillee, iddoon qabamanii itti geeffamanillee qabatamaa higa ammaatti akka hin beekaminillee namni kun addeesseera. Namoonni hidhaman kun gartee gara Jimma kana geeffaman jira, kun Xoollaa geeffaman jira. Wanni odeeffannoo gartee namoota sanirraa qabnu qabnu beektaa, akkuma gartee uummata biroo fayyadamanii achi buuteen isa dhabaman ni jiranii. Kun akkuma jirutti ta'eetiin sodaa addaa jira jechuudha. Gartee namoota isaan immoo yoo odeeffannoo dhaga'eetiin gaafachuu dhaga'ee sagraan jettee wanni immoo deebiitiin deebisanii ammoo achumatti uleen ni jira. Kanaafuu namoota nama hidhan gaafachuudhaaf ammoo yoo deebiin jette, asii sagartee harka keessa qabanii wanta kana jiru jirta jechuudha, gartee haaluma hin beekamne hidhamuutu jira. Yeroo labsii hatattamaa kanatti mirgi ilmaan namaa mirga bineensaatii gadi ta'e, abbummaan fedhe akka barbaadetti yoo fedhe nama ajjeesaa jira jechuun namni kun himeera. Wantummaan laafee hin jiru jechuudha. Wantummaan laafee wanta qabu hin jiru ammaatti malee, yeroo irraa yerootti gartee maaliif maal fakkaate, amma gartee abbummaan kee amma mootummaa ta'e, abbummaa ta'e fiigu waan fedhe si godhuu, si godhuu si danda'a jechuudha. Kanaafuu wanta ammaa waan ammaatti malee wanti laafee hin jiru jechuudha waan kiraayyuu. Qaamoleen mootummaa achuma naannoo sanii kanneen uummata keessaa baanee mootummaa walii hojjetanu rakkoo uummata irratti gahaa jiru kana akkamitti ilaalu gaaffii jettuu fi maddi odeeffannoo kennaa kun yoo deebisu akka jedhetti, ilmaan Oromoo mootummaa walii hojjetaa jiran mootummaa gargaaruu yoo ta'e malee waan tokkoyyuu godhuu hin danda'an jechuun dubbateera. Akka aangoo hin qabne jetti ilaaluu qabna. Uummata jechuun wanni isaan garaagarummaa uummataan qaban, miidhamanii bakka fedhan socho'uu hin danda'an malee wanni isaan uummata godhuu hin danda'an hin jiru. Kanaafuu gartee yoo jara gargaaran malee, kanaafuu wanni aangoo isaan gartee aangoo isaan qabanii uummataaf wanti takka hin jiru, kana beekuu qabdan. Kanaafuu wanni uummata Oromootii kana gartee uummata Oromoo qabanii uummata Oromootii biratti hin jiru, wanni tokko hin jiru. Nami aanaa Balee Gaskaarii irraa yaada nuuf kenne kun dhaamsa dhaameen akka jedhetti, mootummaa afaan qawwee malee afaan biraa hin Ashamaa harka fuunee, akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya? Kun OMN Kaayirooti. Oduu har'aaf jennee qabannee dhiyaanneerra, oduu wajjin aan Usmaan Baayyuuti. Loltoonni Agaazii godina Arsii Baanaa Shirkaa weeraruun qubatanii jiran obboleeyyan sadii Oromummaa isaaniitiin yakkanii bakka tokkotti rashanuu isaanii abbaan ijoollee kanneenii obbo Jamaal Useen gadda guddaadhaan OMN itti himan. Obboleeyyan ajjeefaman kunneenis dargaggoo Marabuu Jamaal, dargaggoo Tolaa Jamaalii fi dargaggoo Abdiisaa Jamaal kan jedhamanidha. Obbo Jamaal Useenii fi haati warraa isaanii guyyaa ajjeechaa sukkanneessaan ijoollee isaanii irratti raawwatame irraa kaasee fayyaa kan dhabanii fi firri akka isaan of hin ajjeefneef harka isaanii hidhanii bira taa'aa akka jiranis himameera. Ijoollee isaanii kanneen jireenya qonnaan bulaatiin rakkadhee guddisaa ture kan jedhan obbo Jamaal, ilmi isaanii hangaftii kutaa 12 xumuree mana daldala xiqqoo banatee obboleeyyan isaa nama gargaaraa turedha jedhan. Tolaa fi Abdiisaan ammoo barattoota. Kan ajjeefaman mana obboleessa isaaniitti Marabuu wajjin. osoo jiran balbalatti gadi waamanii dhukaasa itti banuudhaan bakka tokkotti ajjeesanii biraa deeman jechuudhaan gadda guddaadhaan kan ibsan. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya, dhimma ajjeechaa suukkanneessaa ijoollee obbo Jamaal Huseen irratti gabaasa addaa oduun booda Dammaqaa Nagaasaa kan isiniif dhiyeessu ta'a. Godina Gujii Lixaa aanaalee hedduu keessatti hidhaan, gudeeddii fi saamichi loltoota Agaaziitiin uummata irratti raawwatamaa jiru cimee itti fufeera. Dabalataa oduu kanaa Daani'el Bariisoo Ariiritu isiniif dhiyeessa. Labsii yeroo atattamaa mootummaan baasee mirgoota ilmaan namaatii fi mirgoota dimokiraasii ittiin sigigsaa jiruun walqabatee guutuu Oromiyaa keessatti dararaa hammaachaa dhufeera. Godina Gujii Lixaa fi Ba'aa aanaalee akka Bulee Horaa, Dugda Daawwaa, Malkaa Sooddaa, Qarcaa, Aanaa Aagaa Waayyuu, Shaakkisoo, Gooroo Doolaatii fi kan kana fakkaatan keessatti hidhaan, saamichi qabeennaatii fi miidhaan jiraattotarra dhaqqabaa jiru hammaachaa dhufeera. Keessumattuu godina Gujii Lixaa aanaalee akka Bulee Horaa nageenne kana afaan qawwee qofaan ofirraa kuffisuu malee falli biraa hin jiru jechuun dhaameera. Akka kiyyaatti humni qaama mootummaa kun qaama mootummaa afaan qawweetiin malee afaan biraatti dabarsee deebi'uu yookaan uummata wanti hin dandeenye. Kan akka mataa kiyyaatti ilaalu, wayyaaneen afaan qawwee malee afaan biraa hin beeku. Uummanni keenya agartee hidhannoo agartee kan bakka jiru jiru kan dhiirri agartee kan dhiirri agartee kan ofirra kuffisu malee falli biraa hin jiru. Keessattuu dargaggeessi uummanni biraa hin jiru. Tokko tokko kan agartee qaama kana qaama nama nyaatamaa agartee wayyaanni ofirraa yoo kuffisu falli biraa hin jiru jedhanii yaada akka kanuma ta'anii jiru. Godinuma kan aanaa Dodolaa keessatti hidhaa fi miidhaa uummata Oromoo irratti gahaa jiru hammaachaa dhufeera. Magaala aanaa Dodolaa keessatti argamtu kantiibaan magaala Nageellee Meexamaa kan ta'anii obbo Aabbee Dhiboonami jedhamu sababa isaan uummata Oromoo saaxiluu fi ajjeesuu didaniif qofa miidhaan guddaan isaanirra gaheera. Akka maddeen keenya garasii nuuf himanitti, kaabineen bulchiinsa magaala sanii hedduu hidhamanii obbo Aabbee Dhiboo irratti ammoo addatti dararaa fi miidhaa irratti raawwatamee akka jiru namni kun himeera. Aanaa Dodolaa keessatti, keessattuu naannoo Nageellee Meexamaa bakka jedhamutti fi dabalataan kantiibaan magaalaa Nageellee Meexamaa aanaa Dodolaa kan keessatti simannaa isaanii fudhachuu waan ta'eef, achi booda hidhanii kaabinoota magaalaa sanii hidhanii, isa immoo deebisanii amma jedhanii qaama saalaa isaa akka malee godhanii, kantiibaa sana Aabbee Dhiboo jedhamu mana hidhaa keessatti miidhamee hokkolaa achi keessa dibamee achi jira. Maddi odeeffannoo kennaa kun dabalataan akka himetti, ajjechaa, hidhaa fi saamicha qabeennaatiin addatti gudeeddiin haadholii fi shamarraanii Agaaziin raawwatamaa jiru akka godina Arsii Lixaatti illee itti fufee jiraachuusaa maddi odeeffannoo kennaa kun dabalee himeera. Wanni kun hundatti achi naannoo isa qofa osoo hin ta'in naannoo hundarra ijoollee quba wal qabna, isaanis waa hundaa quba wal qabna. Bakkuma hundatti wanni akkanaa dursanii haadhaa fi ilmoo bakka tokkotti itti taphatanii achi gahan jiran. Namni hedduun kun amma dhiyoo kana naannoo godina Arsii Lixaa kana keessatti bakka hedduutti, bakka takka lama hin jedhamnetti, bakka hedduutti. Walumaa kana fayyadamu jiran isaan saamichatti illee bakka hedduutti illee bobbaasee jirti jirri. Kanaaf rakkoo gurguddatu jira naannoo kana. Lafa oomisha warqii Haaraa Okkotee jedhamtu kan godina Gujii keessaa Alamuddiiniif kennamte uummanni dhoowwatee ture, amma garuu labsii yeroo hatattamaa kanatti fayyadamuun hojii jalqabsiisuuf socho'aa akka jiran himameera. Dabalataa oduu kanaatiif Daani'el Bariisoo Ariirii. Waggoottaan 20 olii fi Allaamuddin oomisha warqii laga Dambii godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo keessatti argamurraa fayyadamaa turuu isaa beekamaadha. Mootummaan Itoophiyaa kan olaantummaan ilmaan Tigraayitiin ijaaramee fi eegsisu Allaamuddin walii galanii albuuda laga Dambii waggoottaan 20 olii harachaa turaniin dabalatatti waggoottaan 7 dura lafa oomisha warqii Haaraa achuma godina Gujii aanaa Oddoo Shaakkisoo bakka Saakarroo jedhamutti uummata lafarraa kaasuu oomisha isaa jalqabee akka turellee beekamaadha. Allaamuddinii fi mootummaa Allaamuddin waliin malaan malee hojjetullee bara keessa jirru kana keessatti lafa kuufama warqii dabalataa achuma godina Gujii bakka Daawwaa Okkotee jedhamutti argamnaani kanallee Allaamuddinii fi mootummaan maltichi fudhachuu fi harka itti hiixachuu jalqabnaan uummanni naannoo sanii mormee maashinarii fi mi'a Allaamuddin achitti galfate jalaa gobuun ofirraa dhoowwanee akka turanillee ni beekama. Haa ta'uutii malee, labsii yeroo hatattamaa mootummaan Itoophiyaa amma baasee wal qabate namoonnii fi dargaggoonni qareeyyiin akkuma godinaalee Oromiyaa biraa keessa duuchii hidhamaa jiranitti. Godina Gujii keessatti illee hidhamaniirani. Mootummaa fi humnoonni Allaamuddinii carraa hidhuu fi dhabamsiisuu namoota kanatti fayyadamuun naannoo oomisha warqii sanillee uummataa fi dargaggoota mormii kaasaniif kaasuu malan jedhanee shakkane duuchaan waa hidhanee jedhanuu fi labsii yeroo atattamaa kana saamatanii oomisha warqii uummanni dhoowwatee ture jalqabuu fi meeshaalee galchaa akka jiran namni odeeffannoo nuuf kenne kun dubbateera. Godina Gujiin ka Allaamuddin wal qabate kun yeroo jalqabaatiif uummata lafa ofirraa dhoowwate ture, akkasumas nuti hin barbaachisu, nu biraa fudhatama waan hin qabnanudha. Ammas yeroo taanaan itti fudhannu waan mootummaan waan gara keenya waan Oromiyaa fi biyya Oromiyaa tuffii malle nuti hin barbaannu jedhanii yeroo sanii ofirraa dhoogganee turan. Garuu lafti yeroo atattamaa kana kan ka'e, fakkeenyaaf lafa godina Gujii bahaa keessa akkuma jiru dargaggeessan gursanii nama bakka wal uffata jedhan, nama biyya mirga fiitiin kan bakka hunda keessa jedhanii amma yeroo gabaabaa keessatti laga Okkotee irratti qochisiisuuf ammaa kana maashinii haaraa galchaa jira jedhan. Yeroo ammaa kana galuu jira qochisiisuuf lafti yeroo atattamaa kana wal qabsiise. Bulchitoota aanaalee fi godina Gujii faayidaan gowwoomsuun walii galanii dargaggeessa mana hidhaatti naqatanii hojii oomisha warqii laga Okkotee kana jalqabsiisuuf akka ta'e namni kun dabalee himeera. Lafti yeroo atattamaa kana fayyadamanii fakkeenya bulchitoota godinaatii fi akka aanaa waliin isaanii waliin mallatteessanii waan jiru waliin qoodanna jechuudha. Ammaa kana meeshaa itti galchuu jiran, ammaa kana laga Okkotee irratti seenuu jira. Ammaa kana bakka kaaffaa itti qabatee fi seentuu jalqaban. Sheek Mohaammed Hussein Ali Allaamud kan maqaa gabaabinaa Allaamuddin jedhamuun beekamu akkuma mootummaa Ihaadegii biyya qabateen bara 1994 akka lakkoofsa faranjoota dugda Daawwaa fi Malkaa Sooddaafa keessatti ijjechaa, hidhaa fi saamichi qabeenya loltoota mootummaatiin raawwatamaa jiruun addatti gudeeddaan haadholii fi shamarran irratti raawwatamaa jiru hammaatuusaa maddi odeeffannoo kennaa Oromiyaa Miidiyaa Neetworkitti himeera. Akka maddi odeeffannoo kennaa kun jedhetti, abbootii warraa irraa hidhuuni bakka isaan bu'an dhabamsiisanii haadholii warraa ammoo gudeedaa akka jiran namni kun Bulee Horaa irraa dubbateera. Haadhotii irraa abbootiin kan irraa hiikee bakka buutee isaanii kan dhabamsiisan kan amma haadha kan akka muraasa nama shanii, nama afurii gudeetti. Godina Gujii Lixaa aanaa Dugda Daawwaa keessatti ammoo loltoonni agaazii kunneen miseensa maatii tokkoo namoota sadi, ilma dhiiraa yokolaasanuu haadhaaf intala gudeeduun miidhaa guddaa akka irraan ga'anii fi miidhaan kun bal'inaan kan itti fufee jiru ta'uusaa namni kun dabalee himeera. Fakkeenyaaf amma muddaa tokkoon jira, haadha isaallee mana isaa deebii akkasii akka obboleessi isaallee fudhate kan ari'an malee kanneen akka kan jedhamu haadha manaa isaa akkuma kan gudeedaa jechuun wanni naannoo kana dalagamaa jiru akka godina Gujii Lixaa magaala Bulee Horaa wal qabsiisee, kan godina Gujii akka bahaa kana wal qabsiisee rakkinni gaakaanii jiru akka itti fufu jira malee wanni nagammaa addaan jiru malee wanni addaa jiru ittuma deemaa jira. Godina Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa keessaa tanaan dura namoonni gara 1054 qabamanii achi buuteen isaanii dhabamanillee higa ammaa eessa buutee isaanii adoo hin beekamin akka jirullee namni kun himeera. Bakki isaan hin beekamu, addee isaan deemanitti hin beekamu, bakki jedhamu akkana fakkeenya oduudhaan hin dhagahamu. Warri gara dirree waraanaa jedhamu kan abdi bula gara raayyaa waraanaatti jijjiiramee naannoo gara qoollaa ibsataa jedhan malee information jiru bakki kan jedhamu gammaatti kana jedhamee qabatamaa dhiyeessan jiru, garuu akka jedhanitti achi jiranii bakka dirree waraanaa jedhamee. Mootummaan namoota tokko tokko maqaa jaarsummaatii itti fayyadamee uummata akka miidhaa jiru namni kun ibsee, osoo jaarsummaan kun nurraa dhaabattee bilisummaan ni dhufti jechuun maddi odeeffannoo kennaa kun ibseera. Amma rakkina kan dalagaa jiru jaarummaa keenya irratti dubartii kanatti jaarummaa keenya keessaa fi jaarummaa isuma yaamtee ifuma dubartii keessaa fi uummata keenyaa fi rakkina bararaa karaa kan fidaa jirtu ammaa kana wanni kumaandi postii kana wal qabatee warra jaarummaa barbaade. Osoo jaarummaa kun nurraa dhaabbatee jiru gammanni bilisummaa irratti murtaa'anii itti jennee fayyaadha. Godina Arsii Lixaa aanaalee akka Balee fi Dodolaa keessatti illee hidhaa, gudeeddii fi saamichi uummata Oromoo irratti raawwatamee jiru hammaatuu isaa maddeen keenya OMN tti himaniiru. Ammas.